sagalee jireenya namatti tolu. Isin amma eessadhaan nachaa arginu si dura ifatu jira. Dadhabaan kan ittiin jabaatu. Du'a sirra jiru maqaa Yesuusiin ani rukuteera. Aangoon seexanaa kan ittiin hurra. Humna fayyisuu Waaqayyoon yeroo fayyina addaa Apoostil Geetuu waliin. Maqaan koo Misgaanaa Kabbadaan jedhama. Ani kanan dhufe magaalaa Kaachisii Aanaa Gindabarat irraayi. Mucaan koo kun kan qabamte waggaa 9. Mucaan kun erga qabamte waggaa 9. Amma isarraan kan ka'e yeroo baay'ee mana yaalaatti deddeebisee kiniinis kennanii sammuudha jedhanii baay'ee itti yaalaan ture. Isarra darbee otuma jedhuuti marfee suni wayyooftee Waaqayyoonis otuma kadhachiisuuti yeroon isaa bara baay'ee fudhatee waggaa 9ffaa gubbaa ga'e erga 7 saniiti asii immoo cirraashuma of dandeessee taa'uu hin dandeenye. Haga 7 sadii kanatti yeroo itti ka'u sammuu ishiin beektu nama mocortii lafarraa hin munyuuqti akka bofaatti hin iyyiti akka waraabessaatti yuufti waan taatu hin beektu. Kanarraan kan darbee amma lubbuu taanaan bakka manni fayyinaa mana Waaqayyoo malee manni yaalaa fayyina hin qabu jedhee murteesseetuman asan jira ture an ofii kooti qeedhaa deemeetoo galaan kondominiyeemiin jira. Asii amma gara iddoo mana kootti gaddeebi'ee Aanaadhuma Gindabarat kanatti mucaa kana dheengadda gaafa definoo fidee dhufe. Yeroo na argitu xinnuma akka wayyaa'uu taate malee saatiitti malee saatii yeroo itti ka'u cirraashuma of hin beektu yeroo kaan immoo dhaabatteetuman deemti. Amma asii olee kaleessa fidee amma Addis Ababaa geessutti cirraashuma of hin beektu reefuma baadheen dhufe. Markaatoo yeroon ga'u dugda korrayyuun teenyee bakka narraa walal jettee raawwatteetti gaa namni jiru bilbilumaan ani reefa ishii fudhadhee galadheetanii murteesseen ture. Gara saarisitti asasee dhufeen achi buleen mucaa ilma buleessa koo kana wajjiniin amma ganama asasee dhufne du'aadhuma ishiin akkana garanatti baadhee dhufee yeroon as gubbaa kaa'u raawwattuudha homtiin jiru. Otoo waanuma barbaade otoo rukutanii soowwatuma golaniis waan ishiin homaa dhageessu hin jiru ergamaa kee ta'uun isaan itti jedhanii kadhatanii maquma Waaqaa itti waamanii sana booda ifatanii bakka duute sunii kaatee ergasiitti dubbattee kunoo fayyaa ishiiti. Akkas taate. Waggaa 9. 9? Baattee deemtaa? Yeroo dadhabdu ofuu hin dandeessu ofis hin beektu. Na fidimee? Yesuus qulqulluuf qajeelaadha namootas gara jireenyaatti kan geessudha. Yesuus qulqulluuf qajeelaadha namootas gara jireenyaatti kan geessu. Yesuus qulqulluuf qajeelaadha namootas gara jireenyaatti kan geessudha. Orasi kavana sobrati. Ammamtaa erga of dadhabde. Waggaa 9 erga of dadhabde. Na ilaali. Of beetti? Hin beektu. Na ilaali. Eenyu maqaan ishee? Birree. Birree. Ha? Birree. Na ilaali. Birree. Nagaan sii ta'eera. Na ilaali. Ameen jedhi. Birree. Ameen jedhi. Ameen jedhi. Birree. Nagaan sii ta'eera. Ameen jedhi. Ameen jedhi. Ameen. Kayol. Kayol. Abaddu. Akkasuma. Abaddu.
gara ko kot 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 gadis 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 dem akach ach Yadina Yanga chaleta alo garite no bafteta patima nake saka usuga erga sorane belom noruga dino leka chaba sase nagar saka dino leka chaba sase nagar saka የችግር ጊዜ ያልፌና ያልፌና የማጣት ጊዜ ያልፌና ያልፌና የለቅሶ ጊዜ ያልፌና ያልፌና የችግር ጊዜ ያልፌና እንዲህ ነው ለካ እግዚአብሔር ሳስብ ነገር ስሳካ እንዲህ ነው ለካ እግዚአብሔር ሳስብ ነገር ስሳካ ያድናል ኤኝ መቃንኬ ቆይ ኤኝ መቃንኬ አሲና አደረግሄ ጅረካ አንባን ስናፍተሄም ጅረኛ ጅረካ አንባን ጨቤረ ከባቱ አመኛ ጅረካ ነሚውታሉ ያንዲና አደረሄ ጅረካ አንባን አሲና አደረግሄ ጅረካ አንባን ስናፍተሄም ጅረኛ ጅረካ አንባን ጨቤረ ከባቱ አመኛ ጅረካ አንባን ጅረካ አንባን ጅረካ አንባን ጅረካ አንባን ጅረካ አንባን ጅረካ እንዲህ ነው ለካ እግዚአብሔር ሳስብ ነገር ሲሳካ እንዲህ ነው ለካ እግዚአብሔር ሳስብ ነገር ሲሳካ namni tokko iyyee ani hiikameera jedhu ka Noora waggaa meeqa ergi akkas taate baaba waggaa sagal ani ishiin qabamte waggaa sagal waggaa meeqa ergi akkas taate waggaa sagal erga qabamte waggaa sagal eenyu maqaan kee koo gara koo birroo ያድናል ማራሲ ከቨለ ቨረዲሲካ ባተኒ ፍደም yeroo kana ofin beektu ofin beektu hinduuti yeroo kana immoo mkaati ofin beektu yeroo kana duutu maal ofin beektu yoo qalani harka iyyuu murteetti maqasiidhaan na ilaali eenyu maqaan kee nagaan sii ta'eera ameen jedhu dhaqi fudhadhuuti baattee dhufte miti amma fudhadhuu deem harka ishee qabadhu mucaa kee hammammaatti waaqayyoof haa galatu bilisa baate jedhee ergasiitti sammuu ishiis kun ani fayyadatte mucaan kunis waaqayyoon naaf haa galateeffatamu anan jedhudha. Yeroon achitti ergamaan kee ta'uu naa kadhataniitiin yeroon ol ka'u oofan bare. Cumaan immoo nan fayya. Nama akka koo kanaaf otoo irratti hin dhaggeeffatiin iyyuu gara mana waaqayyootti baduu waaqayyoon kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Hamma kanayyuu irrattan dhaggeeffadhee mucaa koo goda'ee jechuun barbaada. Gammachuu guddaan natti dhaga'a. Maqaan kiyya katamaa badhaadhaan jedhama. Dhibeen kiyya anna qabe torbee irraa galgala na qabe. Torbee irraa galgala rafeetuman ganama oona rafee ka'uudhuman nadhabee maal ennaan ani hin beeku waasaan jedheeni na ciniinatim jedheetuma
bakka warraafachuun dadhabe midhaan nyaachuun dadhabe gurbaa midhaan nyaadhu naan jedhu nyaadhuun jedhaani buna dhuginaan jedhu dhuguun jedhaani shayii daffisanaan jetti ishiin na biraatuni kazaan shayii sin dhuguumaan barbaaduun jedhaani kazaa yaa waaqayyo maalumaan balleeche kana duuchaan jedhaan waaqumattan bo'a kazaa narra ture oduma narra turu arra kayeetoo dhufe TV numa laalla TV keessatti laalletoo arra kaanetoo dhufne kazaa arra kaanee dhufne arra naa kadhataniitoo arra kunoo waaqayyo bilisa na baase. Maal ta'e mucaan sun? Torbee irraa galgala naga'uma rafee ganama ka'uu danda'u. Akkam godha? Maal gochuun danda'u? Na waraana hidhee nyaata nyaatu. Hin deemu. Abdee fidee. Yeroo tokko hin deema ganama garuu naga'uma dhufee asuma ga'eetti ka'e. Maal gochuun danda'u? Danda'ee hin deemu bada na waraanaa hidha hin boo'a gizeetti ka'e. Na qabaa fidaame tajaajiltoonni. Maaltu si dhukkuba abbaa? Dandeessee hin deemtu? Okay. Yesus guddaadha. Qabaa naa fidaa. Chesnatti butaa. Garsi deemu. Garisa deema. Fayyisuu harka waaqaa maqaa dhiiga hoolisaati. Na ilaali si qachees. Bakka ciisachum. Bakka hin sodaatin ishee. Bilisaa. Diriirsi miila kee sodaatin fayyiteetta. Ishi. Amiin. Sodaachaa jirta. Miila kee deebisii ol kaas. Deebisi. Kai. Balau. Kami waaqayyo na argate pada akkana argitan. Fiigi mee olii gad. Namni tokko iyyee ameen. Dhaloota tannaama amma lubbuun jirutti garma saniiba himeen fitu kansa. Dhaloota tannaama amma lubbuun jirutti garma saniiba ardiirra samiirra jiraaree akkisa jiraaree akkisa jiraaree akkisa jiraaree. Jiraanni si dhukkubu. Hin jiru. Eeraq. Hin beeku. This miracle. Eessatti badde? Ani hin beeku. Hin beeku bakka itti badde. Mee ilaali. Hin jiru homtuu. Eecha. Si qabanii si fidan. Homtuu yoo hin jiru. Torban meeqa ciifte? Torbee tokkicha. Mana yaalaan nanne? Innanne. Innanne maayyuu. Eessaa dhufte? Borceedhaan dhumannoodhaan dhufe. Jamoodha. Hallelujah! Harka wajji gala waaqe jiraaree akkisa jiraaree akkisa jiraaree akkisa jiraaree
jiraare keessa jiraare himeen fituu keessa haloota tannaaba hamma lubbuu jirutti gaarummaa isaanii ba'a himeen fituu keessa haloota tannaaba hamma lubbuu jirutti gaarummaa isaanii ba'a hardiirra samiirra harkisaan jiru beekuma jiraare keessa jiraare jiraare keessa jiraare jiraare keessa jiraare jiraare keessa leyuno salame leyuno salame leyuno salame leyuno salame leyuno hirafte ኢየሱስ ሲገባ ገበት አማን ሕይወቴ ልዩ ነው ሰላሜ ሰላሜ ልዩ ነው ዕረፍቴ ኢየሱስ ሲገባ ገበት አማን ሕይወቴ Darshidem bilisa nagaan sii ta'e eenyu maqaan kee Katamaa si qabanii si fidamini mee amma kana irra gaddeef Maqaan koo Baacuu Daanyoo Girmaan jedhama. Mucaan kun torban irraa galgala rafeeti ganama hoggaanni ka'u hoggaanan ka'uu hin ciisa. Indee maal taate kalee galgala du'u nagaa raftee miti giseen ani jedhu ani beeku michi natti fakkaataa naan jedhe. Minaan nyaadhu jennaan hin nyaadhu naan jedhe. Namni foonii kaa dadhabaadha waa baay'ee yaada. Qoricha michis guuree natti kenne nan obaase mucaa kana fayyisuu dide. Galgalas ganamas ija isaa keessa laalee saqqaqa maalifi namni foonii hin beektu namni nama biratti dhukkubsate yoo minaan hin nyaanne yoo ol jedhee gadi hin jenne yoo gadi ba'ee ol deebi'uu dadhabu namni foonii baay'ee dhiphata waaqayyoof garuu salphaadha inni kun. Kaleessa danda'ee gadi ba'ee ol hin ba'u makiinaa yaaphatee as ga'e gizee as ga'u achii fuudhan as ba'e canqamee jechaadha. Gaafan achii fuudhee as ba'u namni waaqayyoo mucaan kun maal ta'e naan jedhani. Akkasitti dhukkubsataan jedheen yeroo lubbuu haaraa namanee raawwatu taraan koonarra ga'ee naaf kadhatani asitti asirratti ol baasanii kadhatanii fi mucaan kun erga torbee irraati amminaan hin nyaanne an bishaan hin dhunne an danda'ee hin deemne deemee lafa hiriyaasaa ga'uu kan dadhabe gabbeerree fincaa'ee galuu hin danda'u mucaan kun jechaadha. Tiratee akka nama yookiin jaarsa tokkootitti kan inni deemu. Har'a garuu asirra fiigee meedaa waaqayyoo kanarra olii gadi deemee waaqayyoon galateeffate. Waaqayyoo maqaan isaa ulfaatu. Isa ati cubbamaadha turi namaan hin jenne isa duwwaadha. Waaqayyoo Yesuus Kiristoos ati cubbamaadha turi. Siraatiin kee hin geenye namaan kan hin jenne isa duwwaadha waan ta'eef maqaa isaa bara baraan ajajamu. Obboleessi kiyya kunis kinoo fayyeera. Waaqayyoo bara baraan maqaa isaa ulfaatu hin jedha. Eebbifamaa waaqayyoo siif haa ta'u. Dhugaatiin kan koo waan waaqayyo naa godhe oolmaan naa ooledha. Guyyaa kaleessaa innaadhaan dhufuu baay'ee dhugaadhaa dhiphadheera. Edammoo bulee algaa qabadhee bulee ka'uun dadhabe. Akka baachaatti akkana baachaatti ka'anii na fidan. Iddee kanan ka'ee dhufe. Guyyaa kana gubbaarratti innaanan ka'ee dhufu dhibeen kan kee Amboorratti marammarameen Addis Ababaatti darbitaa diskiidhaa gana Xiqur Ambassaatti dabartaadhaan jedhan. Qallaaliin hin ilaalamuunaan jedhan. Ani dhugaadhaa akkuma immoo dhagaa'uttis immoo bashtaa kana hin fayya jedhee nan gammatu. Namni baay'ees immoo isumaan dhiphatee isumaan dhumes. Haa ta'u immoo malee inni hunda danda'u doktoriin doktorootaa waaqayyo har'a na qaqqabe. Har'a na daasase. Maaliin ga'eetti amma naanani ka'ee dhufee as seenee nan taa'ee ergamaan geetewuun kaayinaan jedhanii achi na kaasanii achi dargaggoon agalgaa'oon as keessa jira waaqni isaa naa eebbisuu na baatanii na fidanii as na kaa'an. maal ta'an isaan Diskiidha. diskiidha
maal gochuun danda'an ol jechuu danda'u bakka kana muluu na gogse. Kana muluu na gogse. Kana muluu hin hidhe. miilla isin hidhe Miila na hidhe. ሃሌሉያ ኢየሱስ መልካም ነው እያ አርከ ከስሎ ልካሳ ዋቀዮ ጋሪ ደጀናካ ኢየሱስ መልካም ነው በሉ እስቲ ያሪጋ ammamta erga deemu dadhabani erga jalqabe waggaa 3 amma garuu iddoof dadhabanii guyyaa 3 fi amma na ilaali fayyu barbaadda eessaa dhuftan Amburraay. diriirsaa miilla keessa Amen. Amen. Hallelujah. Amen. na ilaala Amen. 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 bilisa Amen. amma kaatee deemuu dandeessa Amen. fayyinni sii ta'eera Amen. amantii godhadhu Ish. amman deemta Amen. diiskiidha jedhani Diski. Diiskiidha jedhanii. kanaaf maal ta'uu qabadhan yoo birrii qabaatte Addis Ababaatti riifarsiin jennaani bilisaati Amen. miilla kee deebisi deebisi daddafi dafi maqaa caalu maqaa dhiiga hoolichaa yesuusin kay adeem kay sodaatin waak adeem Yariga mirga guutuu arganne arbii duwwaarra jenne yesuusin babaane mirga guutuu arganne baddeettutu jedhanii injifannoo arganne nu gargaare gooftaanii dirree bal'aatti baane si'achi nun danda'ani mormituun diina keenya bobaasaa jalalinne yesuus gaachana keenya Booli ijoollee waaqaa dhaadha duubarra keenya ulaagaa nu guutisee yaabeera lafaa keenya ulaagaa nu guutisee yaabeera lafaa ulaagaa nu guutisee ulaagaa nu guutisee yaabeera lafaa keenya ulaagaa nu guutisee yaabeera lafaa keenya ulaagaa nu guutisee iyya galata yesuusiif ama dide nan dide Hallelujah Nami tokko sagalee ol kaase ani hiikameera jedhuka jaarsa duwwaa mini ati iyyuu hiikamteeta siin iyyuu si hiikeera deemuu dandeessanii deemtanii mee amma deemaa nu agarsiisa Yeah. Set. Abdiin kona faana gaafa hundumaa garaan koo hin sodaatu wantamaa. Abdiin kona faana gaafa hundumaa garaan koo hin sodaatu wantamaa. ኢየሱስ ያድናል ኖራ እብፈማ ፈታይዳ ደቢያካ ያሪጋ
Innuma isaan achi na baatanii fidanii na kaan hundumtuu narraa ka'e. Garuma bu'een nabe. Dhugaadhuma isiniin jedha garuu dhugaadhuma isiniin jedha. Haa ta'u immoo malee galata argatu. Waaqa akkatti nama fayyisu kana. Waaqa akkuma tasaatti nama fayyisu. Waaqa qarshiin barbaanne. Itoon Addis Ababaa deemee hiyyeessi akka kootii Xuqur Ambassaatti hin tajaajilamu. Warra abbaa qabeenyaatti tajaajilama malee. Hiyyeessi akka kootii barandaa isaatti du'ee gala malee waan tajaajilamee galuu miti. Tasumatti abbaan hiyyeessaa haadha naqa qabee galataa argatu. Abbaan isa gadi bu'ee, abbaan isa dhibamee, abbaan isa rakkatee, abbaan isa dhiphatee har'a guyyaa har'aa irratti na daassase. Maqaan isaa haa eebbifamu. Maqaan Waaqa jiraataa haa eebbifamu. Isinis immoo agalgaa'ota as keessa jirtan dhugaan isiniin jedha Waaqni isin haa eebbisu. Waaqni isin haa eebbisu. Ergamaa kee ta'uun kanis Waaqni nuuf haa dhaabu. Nuuf haa dhaabu. Kenna isaa kanarratti ammas kennaa dabaluuf. Kenna kanarratti ammas kennaa dabaluuf. Inni nu mataa isaatiifis miti, nu bichaafis miti. Itoophiyaadhumaaf dhalate. Itoophiyaadhumaaf dhalate dhugaan isiniin jedha. Har'a ilaalle baay'een har'a nama 80 meeqa fayye Islaaminaan baay'ooliin kan jiran nama meeqa fayye nabsoota meeqa fayye namnichi tokkichi gisee tokkicha Kiristoosin argate ergamtoonni samiirree gisee torba ililchuu jedha sagalee Waaqaa gisee torba ililchuu jedha Waaqni Israa'el yaa eebbifamu namni amma kanarra fayye jechuun guddaadha dhugaan isiniin jedha guddaadha guddisnee kan galatoonfannu. Isinis immoo Waaqni isin haa eebbisu agalgaa'ota as keessa jirtan isin haa eebbisu. Akkumatti isin nama qabaabbaltan, akkumatti isin nama hammattan, akkumatti isin nama fudhattan adda kan ta'e eebba isinii haa dhangalaasu, eebba isaa isinii haa kennu, hir'inni keessan haa guutamu, mishootiin keessan haa maalla'amu, dhiibboon keessan haa hiikkatu. Kiristoosin faana jiraadhaa, Kiristoos isin haa eebbisu ammanuman jedhan. Yeroo nas ga'ee taa'anii itoo akka kootii dhuga baatiin ittiin fufamu sagantaan biraa ittiin fufamu. Mastaagashaa biraa dhaqee fiduu hin danda'u akkaman godha jechaan ture. Natti hirkattuu jennaan na didani. Baay'een dhiphadhe bakka isaanii jechuudha. Yeroo dhaabbannee kadhannu yeroo mataa isaanii qabadhu mataa isaanii irraan ibidda boba'a. Dafqi akkamallee dafqu kootii baasanii natti kennanii gaabii uffirraa fuudhanii natti kennani. Waanan jedhu nabe bakka isaan caala baay'een dhiphadhe yeroo sana jechuudha. Yeroo isaan dhufanii ka'i jedhaniin garuu akkuma isaan ka'i jedhaniin akka isaan ba'aa isaanii obbaafatanii bakka kanaa deebi'an baay'een natti dhaga'ame jechuudha. Kanaaf Waaqayyo isa dubbate raawwate akkuma dubbii isaa keessatti amaniin fayyitaa jedhame amannee dhufnee Waaqayyo gooftaan akkuma amanneetti nu fayyisee isaanis hin furee nuunis immoo bakka isaanii baay'ee kan dhiphanne boqonnaa nuuf kennee Waaqa isa kanaaf galanni guddaan haa ta'uun jedha. Warra rakkatanii alatti afaniif koottaa manni fayyinaa as karaa Kiristoos Yesuusin malee fayyinni hin jiru. Fayyinni karaa kanaatiin malee hin jiru. Biyyi lafaa fayyina hin qabu. Biyyi lafaa jireenya hin qabu. Fayyinni karaa kanaan malee hin jiru. Koottaa gara fayyinaatti fayyaa Waaqayyoon galatoonfadhaa. Ani kan hin jedhu hunduma caala bakka kana dhufuu qofa otoo hin taane namni baay'een ilaaluufis kan dhufu hin jira. Maal takka ta'u ilaaluuf kan dhufu hin jira. Hunda caala amantiidhaan yoo dhufne isa dhibamu laalle isa fayyu laalle qofa otoo hin taane wanti irraa fayyaa wanta baay'eedha. Dhibee mul'ataa qofa miti dhibee dhokataa baay'eetu jira. Isarraas fayyuudhaaf amantii qabaadhaa. Waaqayyo fuulduratti gadi jedha. Keessa keessanii lapheedhaan Waaqayyoon amanadhaa koottaa hin fayyituun jedha.